بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا داوتوتا خينيا خانفقو في إيهو جرتن بك جرتنيتي رب سبحانه وتعالى إسي ولين هاجراتو ججالا guyyaan arraa guyyaa jum'ataa oollee amanu bira galgala irraa sa'aa 10:25 takka ammoo akka lakkoofsa gartee Itoophiyaatti yoo lakkoofne halkan irraa amma sa'aa 4:26 ta'ee jira jechuudha. Arraan tana egaa sagantaa yeroo tii waliin qabadheetiin isinitti dhufe jechuudha. Akkuma beekamutti hedduu tanagaa waa hedduutu deemaa jira. Mootummaan abbaa irreedhaa, uummata Oromoo kan ayyaana kabajuudhaaf ayyaana isaa bifa adda addaatiin bakka adda addaarraa bahaa jiru. Mootummaan akka malee itti roorrisaa akka jiru walumaan quba qabna. Akkuma gartee OMN irrattis dabraa jiru, akkasumatti wantoota miidiyaa marsaa sooshaal miidiyaa gubbaadhaan illee dabraa jiru. Akkuma gartanitti oduun nama dhuunfaan illee keessa keessaan akka gartee odeeffachaa jirutti. Mootummaan yeroo ammaan tana namoota 10,000 lakkaa'aman hidhee akka gartee mana hidhaa geessee jiru, wanni ragaan qabatamaan jiru haqamnutu jira. Mootummaan haga nama 500 fa'aa lakkaa'a. Garuummoo namni yeroo ammaan tana qabamee jiru ilmaan Oromoodha. Naannawaa fi godinaa fi iddoo Oromoo fi Oromiyaan namoonni Oromiyaarraa ayyaana kabajuudhaaf dhufaa jiran nama hedduutu karaa kanarratti dhibaawaa sakatta'amaa cinqataa akka malee rakkataa jira. Gabaabatti waraanni Itoophiyaadha namoota ayyaana irreechaa kabajuuf gara magaalaa Finfinneetti seenaa jiran, garii isaaniillee naqaa hin jiran. Namni magaalaa Finfinneerraa bahuu qofa danda'a malee as seenullee akka hin dandeenye oduun gartee odeeffannee biyyaa fi alaa fi keessaanillee jechuudha. Duuba egaa daawwattoota keenyaa, ani akka nama musliimaatti rasuulii sallallahu alayhi wa sallam ergaman rabbii akka nama musliimaatti maaltuutu si dhibeefaa jechuu ni maltan. Amma fakkeenyaaf as keessaa namni garii, fakkeenyaaf dhimmi kun dhimma ayyaana wanniiti, ayyaana waaqeffataati, maaltuutu si dhibeefaa jechuu ni mala namni. Dubbiin sanii miti yeroo. Amantiin islaamaa kabajaadha amantii biraatiif qabdi, kabajaadha ilma namaa hundaaf qabdi. Arraan tana ummata ayyaana irreecharratti rorrisuudhaaf miti mootummaan rorrisaa jiru. Waaqeffataarratti rorrisuuf miti rorrisaa jiru. Ilmaan Oromoorratti rorrisuuf, Oromoorratti rorrisuuf. Wanni isin galuu qabu, wanni isin beekuu qabdan, mootummaan wanni akkana wirxiiffatee rakkataa jiruu fi Oromoon bifa gartee danda'ameen ayyaanni irreechaa kan baranaa bara 2020 kuni kan qabsooti, kan irreeffannaati miti. Kana jala mulinaa barreessi. Ayyaanni barana irreechaa kan bara 2020 takka 2020 kan baranaa kun ayyaana irreechaa kan gartee namni irreeffatuuf dhaqaa jiruu miti. Kana naa hubadhu. Ayyaanni baranaa kun ayyaana qabsooti, ayyaana falmiiti, ayyaana mormiiti. Kana naa hubadhu. Namni musliimaa aqiidaa isaa
balleessuufaa achi dhaqaa hin jiru. Amantii isaarraa bahuufaa achi dhaqaa hin jiru. Kana hubadhu. Kaniin baanaa jiru ispeesifikli kan Finfinneeti jechuudha. Ayyaana irreechaa baranaa kana fakkeenyaaf hogguu nuti jennu osoo achi jiraadhe niin baha gizeensi hin jedhu maqaa amantii ayyaana irreechaa qofaan namni Finfinnee keessatti Oromoon wal gahuu danda'a. Naa obsi dhaggeeffadhu. Amantii maqaa amantii irreechaa dahoo godhatee uummanni keenya bahuu fi malee ayyaana irreechaa namni musliimaa achi dhaqee irreeffatuu fi miti. Kana hubadhu. Namni keenya wanni bahaa jiruuf qabsoo fi dhaggeeffadhu. Shirkiin ati jettu sun tan namni islaama achi godhee shirkii dalagaa jiruu hin jiru. Walii galaame. Uummata keenya mee dammaqinsa haa qabaannu. Ilaalcha qulqulluudhaan waa haa laallu, waa hubannu. Namni keenya gizee yaaddan amantii isaa irratti guddatee irratti dhalate tana guyyaa tokkotti dhaqee ofirraa mulquudha jaalata si fakkaata. Mee ani amma yoon achi dhaqe wanni na kafarsiisaa maaltu jira? Dirree san dhaqee mormii falmiitii gaggeessuudhaaf wanni na kafarsiisaa maaltu jira asirratti? Shari'aan as biratti namni dirree san dhaqee morme falmii isaa gaggeesse qabsoo isaa ganda keessatti godhaa jiru guddisee itti fuufe namni sun kaafira ni kafare jechuu jechi kun rabbii keessan sodaadha. Jecha ulfaataadha. Guddaadha. Gariin keessan feesbuukii gubbaa teessaniituma shahaadaas nuu kennitan shahaadaas namarraa fuudhaa jirtan. Uummata musliimaatis kabarsiisaa jirtan. Kanaafuu wanni isin hubachiisu barbaadu irreechi ammaa kan namni aqiidaadhaaf jecha dhaquun miti. Kana hubadha. Aqiidaadhaaf jecha dhaqaa hin jiru. Uummanni tawhiida qabu dirree san bakka namni itti irreeffatu sanillee dhaqaa hin jiru. Namni maqaa ayyaana irreechaa qofaan mootummaan waan walii qabamuu isaa hin hayyamneef irraan si deebi'a. Mootummaarratti khiyaanaa dalaguu jirra dhaggeeffadhu. Qabsoo keessa jirra. Yeroo tana keessatti uummanni keenya ukkaamama isaa, hacuuccaa isaa, ajjeechaa isaa, miidhaa isaa, zulmii uummata keenya irratti gaggeeffamaa jiru. Karaan inni itti gabbihee balfatuu danda'u yoo jiraate. Karaan namni 5,000 oliin, 10,000 oliin, miliyoona 1 oliin walitti qabamee sagalee isaa guddoo san walitti humna itti godhachuu danda'u yoo jiraate. Dhaggeeffadhu akka muslimatti nuti masjida qabna. Jama'aa fi jummaadhaaf masjidatti walitti qabamnee masjida keessatti du'aayis godhu jirra. Akka amantiin keenya nu hayyamteettis balaaleffachuu jirra. Rabbillee itti kadhachuu jirra jechuudha. Uummanni kiristaanaa charchiidha qaba bakka itti wal argu. Bakka amantii isaatti gaggeessu. Uummanni Oromoo kan amantii kiristaanaa fi amantii islaamaa keessa hin jirre. Bakki inni walitti qabamee wal odeeffatu kan amantiidhaan gartee osoo wal hin qoodne walitti dhufu maqaa guyyaa ayyaana kanaatiin. Ani takkaa dirree irreechaa dhaqeen beeku. Takkaa dhaladhee dirree irreechaa dhaqeen beeku. Takkaa namaanillee dhaqaa jedheen beeku. Tan baranaa bara 2020 tan Finfinnee keessatti godhamtu. Qabsoof jecha immoo dhaquudhaaf hayyama nam takkaatillee hin gaafadhu. Hayyama rabbii kiyyaati subhaanahu wa ta'aalaa kan hin gaafachuu danda'u jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhaggeeffadhu. Niyyaatiyya ni beeka bakka san yeroon dhaquus bakka namni itti irreeffatu sanis namni dhaabbachuu deemus hin jiru. Kijibaa fi olola gartee uummanni Oromoo dhadhaadhaan muka dhadhaa dibee dhadhaa
fuudhee muka dibee muka gabbaruu san kijiba ummata Oromoo irratti kaayame kun. Dhaggeeffadhu. Oromoon rabbii isaatiif galata galcha malee mukaaf galata galata hin galchu. Bishaaniif galata hin galchu. Kana hubadhu. Ummanni Oromoo kan waaqeffataadha. Irra namni akka amantii biraatirraa addatti irra namni gara amantii islaamaatti gad dhihaatu yoo jiraate maaliif rabbii tokkotti amanaa beeki? Irra namni amantii islaamaatti gad dhihaatu yoo jiraate ummata waaqeffataati. Ummata rabbii tokko kan hin argamne, kan ijaa hin argamne, kan wanni takka isaan agarre rabbii gurraacha gisee jiru ummanni Oromoo rabbii hin argamne jechuudha. Rabbii namni isaan agarre dukkana keessa yoo walaalte waan agartu dhaggeeffadhu. Aadaa Oromootis baradhu. Seenaa Oromootis baradhu. Afaan Oromootillee qajeelii baradhu. Ayyaanni Irreechaa waan inni ta'ellee baradhu. Nuti ayyaana Irreechaa amantii kiyya waan hin taaneef an ayyaana Irreechaa irreeffachuuf achiin dhaqu. Dirree san irratti waan hin dhaquuf. Ummata maqaa Irreechaa dahoo godhatee mootummaa kana saaxiluudhaaf achi dhaqu. Qabsoo teenya itti fuufuudhaaf kana qofaaf dheena. Dogoggora isin gartee ummata keessatti akkaataa namni amantii fakkeenyaaf amantii islaamaa keessa yoo fudhatte yeroonii fi fakkeenyaaf hajjii dheetu. Ummanni islaamaa hedduutu dhufa bakka hajjii tana. Achi keessatti namni wallaalaan shirkii dalagaa beeki. Dachii Arafaa namni osoo hin dhaabbanne nama hajjii galuutu jiraa beeki wallaalaan. Nama dhagaa gurraacha. Rabbiitu namaaf araaramaa miti. Bar rabbii kanaaf araaramaa. Akka waan shari'aa islaamaa keessatti ummanni garii wallaalaan ka'abaa sanitti ka'abaaf salaatu jira wallaalaan beeki. Haka abaa tana osoo an hin tuune hin galu jee rakkoo keessa bu'u jiraa beeku kuni wallaalaani. Ummata Oromoo keessaas nama wallaalaan muka gabbaruutu jira. Nama wallaalaan muka dhadhaa dibuutu jira. Kana hubadhu. Sun amantii Oromoon takka akka waaqeffatatti qabusan namni ummatti ni waaqeffataa qabusanii miti. Kana ummatallee arrabsuun amantii namaallee akkasitti arrabsuun sirrii miti. Rabbiin amantii namaallee hin tuqinaa hin arrabsinaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Dhaggeeffadhu. Nuti wanni ayyaana Irreechaatii walitti nu fiduu maali? Habaranaa kana. Tuwayinii Finfinnee irratti maaltu waliin nu fide? Dantaa ummata Oromoo, dantaa ummata Islaamaa, dantaa sabaa sablammootaa, dantaa walqixxummaa amantii, dantaa gabrummaa mootummaan kun nurratti labsaa jiru jechuudha. Dhaggeeffadhu akka gaariitti. Ummanni keenya tawhiida isaa gallakkisuuf bakka san dhaqaa hin jiru. Ummanni keenya muka gabbaruuf achi dhaqaa hin jiru. Ummanni keenya bishaan gabbaruuf achi dhaqaa hin jiru. Ummanni keenya iccitii isaatii fi mootummaa kana akka danda'uun sagalee isaatiin mootummaa kana saaxiluuf achi dhaqaa jira. Osoon akkanas hin jechuu jiru. Yoo ati namaan kafarte jette atuu namni nama kafarsiisu ofiifuu akka kafru beeki. Namni nama kafarsiisu ofiifuu akka kafru beeki. Osoo namni ani islaama jedhu osoo ani laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah osoo jedhu dirqiidhaan ati amantii islaamarraa baati namni namaan jedhu ofiifuu akka kafraa jiru beeki. Namni nama kafarsiisu ofiinuu kafra. Ummanni Oromoo islaamaa dirree Irreechaa san dhaqaa hin jiru. Dirree maddii Irreechaa san maqaa amantii Irreechaatiin gabbahee mootummaa kana balaaleeffatuuf qabsoo mootummaa kanatti godhuudhaaf hidhamtoota keenya sagalee isaanii tahuudhaaf warra nurraa ajjeefameef sagalee tahuudhaaf imaammoottan nurraa ajjeefameef sagalee tahuudhaaf maaliif yeroo biraa hin taane? Maaliif ayyaana iida arafa irratti hin taane jettee gaafachuu malta? Maaliif ayyaana iida soomana irratti hin taane jettee gaafachuu malta? Ayyaana iida arafaatii fi soomana mootummaan federaalli islaamni mootummaan arraan tana gartee
harkaa qabu eenyutu harkaa qaba? Mootummaa Islaamaa kan gartee majlisaa kan federaalaa nama Oromootii miti. Uummata Oromoo irratti dhiibbaa godhuutu qaba jechuu. Godhuu hin dandeenyu, akka Oromootti walitti dhufuu hin dandeenyu. Sabaa sablammootaa walitti dhufna. Kana keessa saba gartee mootummaa kana deeggaruu fi jaalatu jira. Waliin godhuu hin dandeenyu. Yoo uummanni muslimaa qofti haa dhufee hobaa isaa godhatu jette, rakkoon tun rakkoo uummata muslimaa qofaatii miti. Rakkoon biyya keessatti deemaa jirtu ta'e Itoophiyaa, rakkoo uummata kiristaana Oromoo irratti ajjechaan deemaa jirti. Uummata waaqeffataa Oromoo irratti ajjechaan deemaa jirti. Uummata muslimaa Oromoo irratti ajjechaan deemaa jirti. Uummanni inumaa ganda isaatti, malkaa isaatti irreeffataa jira. Uummanni garuu tan finfinneetuni, tan qabsooti malee, maqaan irreecha haa ta'u malee, mootummaatu hin hayyamne. Kana dhaggeeffadhu. Mootummaan hayyama Oromoon itti wal ga'u hin kennuuf yoo maqaa amantii taate malee. Sii galaa miti. Nama godhu bakka kana. Kanaafu namni irreeffatuuf deemu hin jiru, namni shirkii dalaguuf deemu hin jiru, namni mukaas dhadhaa dibuuf deemu hin jiru. Oromoon tan amantii waaqeffataa qabdu muka dhadhaa hin dibdu. Seenaa isaanii dubbisi, kitaaba isaanii dubbisi deemi. Kun ummata awaama garii isaa wallaalaan gartee maqaa irreechaatiin gariin isaa kana dhadhaa muka diba malee akkuma gariin namni muslimaa shi'aa qabu. Nama gariin muslimaa nama shi'aa qabutu jira. Nama gartee suufii jira. Garuu muslima ifiin jira. Uummata Oromoo waaqeffatu keessaas akkuma amantiin islaamaa bakka hedduutti adda qoodamtutti uummanni waaqeffataa addaan qoodama. Gariin muka dhadhaa diba deeme. Gariin tulluu irratti ol baha. Gariin dirri irratti baha. Ayyaana irreechaa gariin Oromoon irree isaa agarsiisuuf waliin dhufa. Gariin immoo gabbartii isaa gaggeessuuf dhufa. Gariin iccitii mareetuuf achitti dhufa. Oromoon Wallaggaa, Harargee bakka hundarraa hee'ee achitti wal arguuf walitti dhufa. Kuni ija amantiitiin yoo ilaalame akkami? Gaarii. Uummanni tokko kan amantiin isaa adda addaa kora amataa tokko, kora amata isatti walitti fidu. Dhaggeeffadhu. Bar biyya gaggeessinaa miti. Mootummaa biyya kanaati hojii. Gizee mari'annu fakkeenyaaf. Walgahii inni nu affeeruu jira. Mootummaan yoo nu affeere irratti hirmaanna. Walgahii uummatni kiristaanaa islaamaa kan amantii adda addaa qabu nu yaamuu jira irratti hirmaanna. Kuni waan amantii islaamaatiin maqaa ibaadaatiin walitti qabamnu miti. Maqaa waan jiruu jireenya biyya keenyaa keessatti wal mari'atuudhaaf iccitii teenya. Nuti qoftiin gartee quba qabaachuudhaaf walitti dhufnu. Kana hubadhu. Kuni jechuun irreecha halaalchuudhaa miti. Ibaadarraa dubbachaa hin jiru. Ibaadaa irreecha irratti godhamturraa dubbachaa hin jirru. Dhaggeeffadhu akka gaaritti. Hin jarjarin, hin aarin, shirkii keessa nu neexees hin je'in, qalbii qulqullummaa qabdu na dhaggeeffadhu, qalbii jibbaa hin qabne na dhaggeeffadhu, qalbii hinaaffaa hin qabne na dhaggeeffadhu, qalbii dhugaa hubachuu barbaaddu na dhaggeeffadhu, qalbii dhukkuba hin qabne na dhaggeeffadhu, rabbii kee sodaachaa na dhaggeeffadhu, rabbii kiyya sodaachaatiin sif dubbadha. Mee ati yoo yaaddu ani islaamni muslimni rabbii isaatiif sujuudu deemee rabbii isaa malee waan biraatiif ni sujuuda jettee yaadda? Bakka itti sujuudamu san ni dhaabbata jettee yaadda? Laa wallaah saniif miti. Achi dhaqaan jiru namni keenya. Walgahii bakki irreechi itti gaggeeffamuu fi bakki falmaan mormiin itti gaggeeffamtu addaan hubadhu. Adda. Sitti kijibaa hin jiruun. Sillee shawwadaa hin jiruun. Ansi dhorkuufillee irraa hafaa hin jiru namni. Ani deemaanillee deemaa jechuullee hin jiru namaan. Garuu dhimma akka nama tokkootti dhimmi Oromoo na laalchisa. Oromoon gudeedamaa jirtu
hirriba itti argataa hin jiruan. Oromoo ajjeefamaa jirtu hirriba itti argataa hin jiruan. Siigalee? Kanaafu qalbii nagee qabduun dhukkuba hin qabneen wal haa hubannu. Irreecha amata meeqa deemaa jiru takkaa ni dhaqaa siin hin jenneen. Baranaa moo ni dhaquuf qabsoo ofiin dhaqa. Qabsoo ofiin dhaqa jechuudha. Lammaffaa gaazexeessaa addunyootaatu achitti walitti qabama. Finfinneen biyya imbaasiin hedduun keessatti argamu. Biyya mootummaan addunyaa adda addaa keessatti argamu. Mootummaan adda addaa kun wanni dheenee nuti mootummaan akka dhagee barbaannuuf humna guddoo sanii wanni walitti qabamnuuf mootummaan addunyaa maallaqa Itoophiyaadhaaf kanneen waraana isaa nurratti gabbisaa jira. Dhaggeeffadhu akka gaariitti. Mootummaa Itoophiyaatiif waraana Itoophiyaatiif mootummaan addunyaa Awurooppaatii fi Ameerikaa maallaqa kennuudhaan waraana nurratti gabbisaa jira waraana Itoophiyaa. Wanni addunyaan haa nu dhageessu jennuun mootummaa nu fixaa jiru nu ajjeesaa jiru nurratti hin gargaarina. Osoo isin nurratti gargaaruu baatten ifirraa dhoowwuu dandeenya nuti. Kanaafu maqaa sabaa sablammoota Itoophiyaatiin gargaaruu jettanii qabeenyi isin kennaa jirtan inni biyyaan guddisaan jiru waraana isaatiin gabbifataa jira. Xayyaara itti heddummeeffachaa jira. Taankii itti heddummeeffachaa jira. Qawweedhaa ittiin bitachaa jira. Wanni achi dheenee yoon annama dirree dho'aa keessatti hin dhaladde yoon dirree dho'aa keessa taa'ee fakkeenyaaf lallabaa ole. Gaazexeessonni addunyaa achitti dhufanii kafareejii nuuf hin kennan. Wanni qabsoodhaaf dhaquu jira siin jennuuf dhaggeeffadhu. Qabsoon zamana kanaa qabsoo taankiitii miti. Qabsoo sooshaal miidiyaati. Qabsoo jechaati. Qabsoo saaxil wal baasuuti. Wanni mootummaan Itoophiyaa irra sodaatu yoo jiraate saaxil bahuudha addunyaa irratti. Taankii nuti tarrisnee isaan lollu daran wanni inni sodaatu tokkummaa uummata Oromooti. Sagalee uummata Oromoo guddittiisan sodaata. Kanaaf wanni bahaa jirru. Kanaaf wanni achi deemaa jirru. Oromoo sii haa galu. Gaazexeessonni addunyaa kun ani dirreedhoo ittiin dhaladhe yoon dirreedhoo keessa dhaabbadde iyyaa olee natti hin dhufan. Imbaasiin addunyaadhaa Finfinnee keessa jira dirreedhoo hin jiru. Wanniin dirreedhoo irraa Finfinnee dhaqee ani achitti maqaa irreechaa dahoo godhadhee Finfinnee dhaquufi irreeffachuufi miti. Sagalee ukkaamamteef sagalee ta'uufi sheekootii ajjeefamteef gumaa isaanii barbaada. Dhiiga isaanii deebisuufi si haa galu. Qeesotaatu nurra ajjeefame. Dhaggeeffadhu qeesiin amaaraa hin ajjeefamne. Sheekni amaaraa hin ajjeefamne. Sheeka Oromooti ajjeefame akka amantiitti si dhufte. Qeesii Oromootu ajjeefame akka amantii kiristaanaatti si dhufte. Qeesiin amaaraa hin ajjeefamne mootummaa wayyaana piidiyoo kanaan. Yaa uummata keenya fageessaati ilaala. Wal hubachuuf wal haa dhaggeeffannu wal arrabsuuf wal hin dhaggeeffatin. Nama tokko yoo duraanuu mataa keessatti if amansiistee waan fedhe haa jedhu ani arrabsuuf hin dhufa jettee na dhaggeeffatte of course siif galuu hin danda'u. Wanti kuni si haa galu rakkoon uummata Oromoo siif haa galtu mootummaan kuni ayyaana irreechaa bara dabre dantaa isaatiif hayyamee ture. Maaliif fedhii fi dantaa irraa qaba amata dabare? Maqaa gartee itti argatuudhaaf ayyaana irreechaa mijjeesee ture. Maqaa mootummaa kanaan uummanni Oromoo akka isa jaalatuuf. Arrammoo badiirra waan jiruuf irreechi kun irreecha gartee namni irreeffatuuf dhufuu miti. Saaxilna baasuuf dhufan je'eeti maganfataa jira mootummaan. Yeroo mootummaan akkanatti maganfataa jiru kana osoollee ati haqa qabaatte, osoollee ati sirrii jiraatte,
dhaabbattee wanni kun sirrii miti yoo jette namni silaa haqa sirraa hubachuu barbaadu san ni hubata. Akka amantitti dhaabbattee akka barsiisaa jirtu bareedaadha, himuu kee bareedaa. Garuu immoo osoo haqa qabdu, osoo haqa kana himuu dandeessu, haqni kun bakkaas qaba, yeroos qaba, haalaas qaba. Place, time and situation jettiin faranjiinis. Wanti tokko yeroo dubbatamu bakka qaba, haala qaba, yeroodha qaba. Yeroon ati dubbattu murteessaa. Yeroon ati dubbattu waan tokko murteessaa. Bakki irra dhaabbattee dubbattu murteessaa. Haalli ati keessa dhaabbattee dubbattu murteessaa. Waliigalaami? Haalli ati irra dhaabbattu murteessaa. Yeroon ati keessatti dubbattu murteessaa. Bakki ati irra dhaabbattee dubbattu murteessaadha. Waa sadeen kana naa hubadhu. Kuni akka amantii islaamaatti illee, akka hundattuu amma ijoollee tiyya taa'amata torbaatiin shari'aan islaamaa laal yeroo fi makaanaa fi zamaanni illee ilmaan keessatti illee kafeetu. Ilmaan kiyya taa'amata torba hin tahin salaata itti dhiquu hin danda'u. Gaafa inni amata kudhan tahe akkaataa inni dirqama salaatuu qaba ilmoon kiyya. Haga inni amata torba hin gahin barsiisuu, leenjisuu, tartiibatti deebisuudha. Yeroon ati nama dirqitu ni dhufa. Yeroon ati namatti namaan loltuus ni dhufa. Yeroon ati nama akka barbaaddetti gorsuu dandeettus ni dhufa. Nuti shirkii guyyaa takkaa gizis hin jennu uummata musliima achi dhaqee shirkii dalagaa miti. Namni achitti shirkii amantiin isaa tun amantiin isaa ta guyyaa takkaa ni jirti ati gizii yaaddu. Ni yaaddaati amantiin namni musliimaa guyyaa takkaaf ji'ee waan ibaadaa amata meeqaa ni balleessaa jettee ni yaaddaa guyyaa tokkoof. Laa namni musliimaa kanaaf dhaqaan jiru. Duuba kanaafuu gaazexeessitoonni addunyaadhaa guyyaa kana achitti waan argamaniif rakkoon Oromoo rakkoo waaqeffataa qofaa miti. Rakkoo uummata Oromoo musliimaa bal'aa, rakkoo uummata kiristaanaa bal'aa, rakkoo uummata waaqeffataa bal'aati. Uummanni waaqeffataa qofti yoo achitti argame uummata lakkoofsaan baay'inni isaanii xiqqaa ta'uu mala. Oromoon kiristaanaa, Oromoon musliimaa bakka sanitti yoo argame irreeffachuuf hin argamu. Qabsoo san keessatti yoo argame jechuudha. Ahaa, uummanni musliimaatiis, uummanni kiristaanaatiis, uummanni waaqeffataatiis akka Oromootti walii galatti rakkoo tokko qaban waliin miidhamaa jiran addunyaan tun ni hubatti jechuudha. Maallaqa silaa mootummaa Itoophiyaa kanaaf kennan, meeshaa waraanaa ta'e Itoophiyaa kanaaf kennan, tasilaa diinaan ifirraa dhoowwi ja'anii kennaniif uummata Oromoo islaamaa fi kiristaanaa fi waaqeffataadhaan haleelchaa jira jechuu kana uummata addunyaa deeggarsa mootummaa Itoophiyaatiif godhaa jiru deeggarsa akka irraa dhaabuuf achitti argamu jirraa jechuudha. Waliigalee haadha waadhi haasawaa kana seenaaf naa kaayadhu. An amata dhufu dhaqee isin jechaa jiru. Amata dheexee baga dheexee isin jechaa amata dabaree baga dheexee isin jechaa jiru. Amata kanammoo dhaquu kiyya qabsoofiin dhaqaa jira. Yoon an achitti du'ellee ani shahiidattiinif beeka. An akka muslimatti Naasir Anwar Hamzaa maaliif jennaan waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiidun. Waliigalaami namni qabeenya isarratti du'ee shahiida. Rabbiidhaaf rabbii biratti sadarkaa qaba ulfina qaba. Ati ana kafartee naan jettaami ani inumaa shahiidaan siin jechuu jiraan. Shahiid akka hubannaa kiyyatti akka anaa fi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin amantii tana na hubachiisetti jechuudha. Akka rasuulli sallallahu alayhi wa sallam na barsiisetti jechuudha. Mirga kiyya falmachuuf hin achi dhaqa. Ayyaaneffachuuf, irreeffachuuf achi dhaqaan jiru. Kanaafuu yeroo kana keessatti seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka hamaa dhaabbachuun gaarii miti nuuf. Seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka gaarii haa dhaabbannu. Yeroo mootummaan ofiifuu waan kana gabbahuu nurratti haraam jechuu labsaa jiru
waliin mootummaadhaaf irree tahuun nuun barbaachisu. Dhaggeeffadhu. Akka nama tokkotti. Anis ilaalcha hubannaa waan kanarraa qabu dhaggeeffadhu. Dhageenye namni achi iidaaf dhaqaa jiruus hin jiru. Hadiisa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ati daliilfachaa jirtu kana sunuu fi kun wal dhaba. Namtichi qodaa godhachuuf achi dhaqu jira. Yaani qodaa isaa guuttachuuf dhaggeeffadhu. Sanii miti sun. Hadiisni sun kanaa miti. Ayyaanni Irreechaa maqaa ayyaana Irreechaa qofaan Oromoon walitti qabamu waan danda'u qofaa fi karaan biraa hin jiru. Silaa arraan tana muftii islaamaa silaa tahee, muftii islaama Itoophiyaa silaa tahee, akka Naasir Anwar Hamzaatti silaa muftii Itoophiyaa silaa tahee, mootummaa ibsa ejjennootiin irratti baasan. Amantii nama tokkoo, ol aantummaa nama tokkoo faarsitee, amantii nama tokkoo ol aantummaa faarsitee, amantii uummata Oromoo waaqeffatu dura dhaabbachuu keetiif si balaaleeffanna je'eetiin silaa mootummaa kanatti ibsa ejjennoo baasaa jechuudha. Maaliif? Haqaa miti egaa. Zulmii dalagamaa jira uummata kanarratti. Amantii kiyya je'ee takka aadaa kiyya je'ee nama achi dhaqaa jiru mootummaan sakatta'uun, hidhuun, saamuun, maqaa sakatta'uutiin uummata huccuu aadaa isaanii irraa fudhataa jiran. Kiisha isaanii seenanii maallaqa irraa fudhataa jiran. Silaa arraan tana muftii islaamaa Itoophiyaadhaa itti gaafatamaa silaa ta'e, caalima silaa ta'an ibsa ejjennootii mootummaa kanarratti baasaa jechuudha. Nuti akka nama muslimatti gocha mootummaan uummata Oromoo kan waaqeffatuudhaaf akka amantii isatti ayyaana isaa kabajuudhaaf dhaqaa jiru mootummaan kun tarkaanfii irratti fudhatee isaan saamuu, isaan sakatta'u, isaan hidhu kun mirga walqixxummaa amantiitiin miti jennee ni balaaleffana jennee silaa ibsa ejjennoo yoo baasne arraan tana rabbii biratti illee kabajaa qabna, sadarkaa qabna. Yoo da'awaa goonellee akkanatti booru uummata san islaamummaa barsiisuudhaaf, islaamummatti illee yaamuudhaaf wallaahi karaa irra laafa. Laale arraan tana islaamummaan teenya akkatti miidhamte. Gaafaan an biyya dhaqe Shee Amin Ibrooji karaa naannoo agartee harroo haramaayaa keessa dheenii da'awaa goone. Biitii teenya bilisoomtee jennee mootummaan inuma waraanni mootummaan godhamee bakka namni silaa da'awaatti godhutti mootummaan dhaabbatee eegaa ture jechuudha. Arraan tana sheekootiin teenya meeta da'awaa walitti qabamtee godhaa jirtu isa jirti. Maaliif kun siin yaachisisne? Arra baadiyyaa keessa deemanii da'awaa godhuu danda'anii? Mootummaan maqaa dhukkubaatiin akka gadi hin baane jedhee dirqama irra kaa'ee jira. Takka mootummaan maqaa qabsoo yoo ati da'awaaf illee baate qabsoo godhu jirta jedhee mootummaan si sakatta'u, si hidhu kanatti jira jechuudha. Kunillee maaliif kanallee hin hubanne? Uummata keenya maal taatan? Sabar namni qabsoo tana keessatti irra miidhamaa jiru uummata muslimaa ta'uu ni dagattanii? Irra namni miidhamaa jiru osoo waaqeffataan jiru, osoo kiristaanileen osuma jiru. Islaama naannawa Arsii Baaleetii fi akkasumatti Harargeedhaa mootummaa kun irra dachaadhaan itti xiyyeeffate akka fixaa jiru beektaa? Uummanni muslimaa bar hana balaaleeffatuuf dhaqaa jiraa bar. Uummata Oromoo waaqeffataa, uummata Oromoo kiristaanaa, uummata Oromoo muslima akka waliigalatti maqaa Oromootii waliin nu fixuu jira je'eeti hana balaaleeffatuuf dhaqaa jiraa bar. Silaanuu taate, dhaggeeffadhu, silaanuu taate. Hin gallu achitti nu fixaa jenneeni mootummaadhaan haga hidhamtoota keenya hidharraa nuu baastanii. Dhaggeeffadhu. Hidhamtoonni keenya yoo hidharraa bahan Finfinneerraa galla. Finfinneerraa hin galluu jenneeti hiriira maqaa saniin bahu jirra. Dhaggeeffadhu. Irreeffachuuf dhaqaa hin jiru namni. Hiriiraaf dhaqaa jira. Finfinnee keessatti Oromoon walitti qabamuu hin danda'u. Hiriira godhuu hin danda'u. Mootummaan dirqama seera isaa guutatuudhaaf maqaa amantii qofaan uummata Oromoo ni irreeffanne yoo je'e qofa walitti qaba. Kana keessatti gaa nuti
haajaa fi hajjii beeta. Haajaa fi hajjii jedhanii beete namni tokko hajjii gizee dhaqu. Sii galee akka amantaa islaamaatti hajjii gizee dheetu hajjumaaf niyyattee dheetaa miti. Keessa immoo gizee hajji irraa galtu achiin yoo bakka takka dheetee meeshaa bitattee biyyatti galtee maal qaba? Umaan qabu jechuudha. Ka irreeffatu irreecha isaa haa dhaqu. Nuti akka nama muslimaatti irreeffachuuf dhaqaan jirru qabsoo teenya itti fufuuf dhaqaa jirre jechuudha. Sii galee amma tana. Kana keessatti nama kafarsiisuun kee. Kafarsiisuun kee kana keessatti sheekkootii teenyallee waan kan akka gaariitti keessa ibsuu fi hubachiisuu dhiistee dogoggora gartee adda addaa keessa sheekkootii teenya naquu kee wallaahi fuula rabbiitti irra gaafatamta. Barsiisi irreechi akka amantii islaamaatti waan inni ilaalcha amantii islaamaatti qabu barsiisi humaan qabu. Laakiin ummata muslimaa nuti irreeffachuuf dhaqaa hin jirru qabsoodhaaf achi dhaquu jirraa lakkii namni dirree sanillee dheedhan kafartanii namaan jechuun haasha lillaa haasha lillaa rabbii keessan sodaadha rabbii sodaadha. Ilmiin fahmiin biree hin jirre rakkoodha. Dhaggeeffadhu. Ulamaan keenya gurguddaan fahmii qaban osoo waan kan akkaan ammas himu jiru kanatti itti himte osoo akka gaaritti ibsitee fi wallaahi ulamaan keenya sun siinuu dogoggora irra jirtas hin jaansila. Garuu akkaataan ati ulamaatti gaafatte sun namni waan tokko halaaleeffachuuf akka barbaadetti sheekha gaafata. Waan tokko haraameessuuf akka barbaadetti sheekha gaafata. Silaa wanti gaariin maali? Ulamaan islaamaa gurguddaan sun mas'alaan tun mas'alaa khilaafiyyaadha. Yaani khilaafa qabdu. Fihi khilaaf. Ani wanni kun haraami isin hin jiru halaali isin hin jiru. Laakiin mas'alaa guddoo ummanni ulamaa walgahii guddoo irratti godhee waan kana qoronnaa guddaa irratti godhee ta'arraa tana dhiisiyu ta'eef duraatiif hin baana. Bifa haala ummata keenya itti hubachiisan itti barsiisan illee san haala guddaa konfiransii goonee keessattuu biyya Oromiyaa keessatti isin irraa eegama. Keessattuu du'aata biyyaatiif hin dhaaman. Piliis hadaraa akka hin jarjarre. Hadaraa akka hin jarjarre. Qabsoo Oromoo tana keessatti seenaa gufuu keessatti akka hin argamne. Ummata Oromoo seenaa qabsoo isaa keessatti gufuu akka hin taane. Ani haganumaan isin dhaamu. Gufuu amantii islaamaatillee akka hin taane. Ani haganumaan isin dhaamu. Narraan fudhu. Maaliif jennaan? Arraan tana yoo bilisoomne namni dura da'awaa baadiyyaa fi magaalaa keessattillee godhuudhaaf irra gartee bilisummaa argatu ta'e mu'ati. Irra yoo arra yoo bilisoomne laaltee jirta gartee jirta. Sheeamin Ibroo, Sheekkootiin Sheerraayyaan, Sheek Jamaal Aliyyii, Sheek Kaamil Shamsuu, Sheek Ahmadiin Jabal. Mee eegaa Haacaaluun deemee guyyaa tokko bakka takka kan isaan dhaqanii da'awaa godhu jiran naayim. Eegaa Haacaaluun du'eeyas. Bakka takka ka ulamaan teenya dheetee da'awaa barsiisu jirtu naayim. Ka amantii islaamaa barsiisu jiran naayim. Yabbaleessu maal taatan? Afalaa taaqiluun mee eega Haacaaluun de guyyaa tokko ka sheekkootiin teenya baadiyyaa tana keessa deemtee magaalaa tana keessa deemtee guyyaa takka ka isiin da'awaa goote naayim. Qabsoo tana walitti hidhara. Nuti kana wanni irra dibaa jirus hin jiru. Wanni si fakkeessaa jirus hin jiru. Waan ifa taa'u. Kanaafu qabsoon hiriirri guddaan Finfinneerraa sun mootummaa hirriba dhoowwee jira. Mootummaan wanni sodaateef guddaan uummanni Oromoo guddaan kun arraan tana rakkoo isaa rakkoo teenya jechuudha. Rakkoo teenya tana rakkoo mootummaa nurratti gaggeessaa jiru kana kijiba mootummaa nurratti oofaa jiru kana mootummaa addunyaatti nu saaxilaniiti qabeenya mootummaan addunyaa nu kan nusa nurraa dhaabanii sodaa kana keessa jira. Ati gizee yaaddu irreecha guyyaa tokko baaneetiif Itoophiyaa bilisoomsine jechuu yaadde? No! Dhiibbaadha mootummaa kanarratti goonaadha. Tana rabbiin ni beeka niyyaa teenya. Rabbiin ni beeka subhaanahu wa ta'aala.
yoo rabbiin tanaa je'ee nu azzabe haadha rabbii fi nuti jidduudha. Yoo tanaa rabbiin galata nuu galcha jennee ni iyyannee deemna nuti. Dhaggeeffadhu. Qabsoo karaa rabbii nagaan mee dhaggeeffadhu gaa. Furmaata biraa yoo qabaatte mee taankiin ati qabdu isa jirti. Tooftaa biraa taati qabdu naa kan. Ummata kana achirraa dhoowwuudhaaf tooftaa biraa takka taati uumteef jirti. Ummata kana achirraa dhoorku wanni maslahaan ati gad dhuftee ni jirti. Waan tokko bar dhoowwuudhaaf waan dhoowwitu sanuu keessa dura hubachuu qabda. Maali bu'aan waan kanaa? Miidhama bakka kanatti argamuutu irra guddaadha moo? Bu'aa bakka kanatti argamuutu irra guddaadha. Kana madaali. Ani wanniin hedduu waan amantii keessa seenee fiqhii as keessa jirtu si himu ooleef ulamaa dura jarjaree hin dubbadhu. Wayiin si gaafadha. Akka Oromiyaatti itti gaafatamaa Oromiyaa ulamaa guddaa qabna moo hin qabnu? Dheengadda walgahii ulamaan dhuftee gooteetu jira akka Oromiyaatti. Akka Oromiyaatti ulamaan dillii suni waan hawaasni keenya itti jiru kana wallaaleeti wayiin si gaafadha. Ulamaan dillii sun namni qawwee itti qabee hin dubbatinaa jeenye jira. Wayiin si gaafadha. Yaaqii maaliif callisan? Hayyoonni gurguddaan sun maaliif callise? Ulamaan gurguddaan sun callisuun deebisaadha. Naa hubadhu. Ulamaan gurguddaan sun walgahii guddaa godhee dheengadda. Kashee aadamtuulaa keessatti argamu. Kashee wanni aadam eenyu caalimni guddaan keenya eenyu laqabaan isaa maaligaa watar keessatti argamu. Sheek Zabru keessatti argamu. Sheek Muusaan keessatti argamu. Sheek Jamaal Aliyyi keessatti argamu. Hajjiin keessatti argamu. Sheek Jeelaaniin keessatti argamu. Ulamaan gurguddaan Itoophiyaa sun ulamaan yoo dubbate addunyaan jalaa callistu sun maaliif fatwaa ol bahee akka guutuu Oromiyaatti islaamni musliimni Itoophiyaadha waan kanarratti argamuun kufriidha maaliif hin jeen? Maaliif hin jeen? Maaliif hin jeen? Saniifuu asumarrattiin si gabaabsasanii. Kanaafuu wanta garii osoo beekanii laal dhiiga hunda hin liqimsan, dhiiga hundaas hin tufan, dhiiga tokko ni liqimsan, dhiiga tokko ni tufan. Amma wanni ani icciitii kana gabbee si himuuf waan achittiin ummanni musliimaa bahu barbaaduuf naa obsiqoo'ee jalaa kaanis qulqulleessaa deemna. Naa. Walii galeemi. So ulamaan gurguddaan sun wanni na yaachisu kun isaan hin yaachisu. Ulamaan gurguddaan sun anaaf arraan tana anaaf akkanaa sirna anaaf adaba arraan tana as dhaabbadhee as taa'een haga beekumsa xiqqaa kiyyaatiin fatwaa ulamaa Oromiyaan osoo jiru isaan gubbarraa tarkaanfadhee asii fatwaa godhu. Mee ija bareedduu naa laallu. Arraan tana dhimma Oromoo fi Oromiyaa godni nama keessa jiruuf ifa. Ummata gartee rabbii malee waan takkan sodaanne mootummaa illee sodaanne san ulamaa qawwee namni itti qabeen jiru. Maaliif irreecha hin bahinaa ummanni musliimaa irreecha dhaqaas hin jechaan jiran hin dhaqinaas jechaan jiran. Ulamaan sun wal gahee silaa murtii takka waliin hin fudhatu. Yoo ummanni keenya gabbahee bakka gartee irreechaa tanatti hashirkii dalagaa jiru yoo ta'e ulamaan gurguddaan suni maaliif baatan achi dhaquun keessan rabbitti shirkii dalaguudha jedhee silaa hin dinninu? Waraabbiin Sheek Aadam Tuulaa irraa waraabamte sun waraabbii amata dabarteeti. Waraabbii yeroo ammaan tanaati wal qabateeti miti. Tan amata dabartee nutis dubbannee jirra. Amata san duraa bahuun anilleen ummata kiyya kana dhageehuuf
Aboo kuni arraan tana qabsoo gartee uummanni nafxanyaa irreetiin agarsiisna jedhee deemaa jiru malee kuni arraan tana kan gartee nu laalchisuu miti. Dubbannee jirra. Sagalee laaluu dandeessan YouTube irra seentanii jechuudha. Ka arraan tanaa moo adda? Ka arraan tanaa qabsoodha. Mootummaan walgahii uummata Oromoo dhowwaa waan jiruuf walgahii takkittii tana qofaa maqaa amantiitiin mootummaan dirqamee hayyamaa jira. Si haa galu. Soogaa nama itti himan malee ittiin hidhan. Kanaafuu uummata keenya. Ammaas wanni jiru laala. Arraan tana uummanni keenya yoo haqallee himte arraan tana keessatti. Yoo haqallee himte bar dhugaa himte bar ati bar dirqama amantii himu jirtaa bar. Garuu akkaataan inni itti si hubatu akkaati bilxiginnaa bakka buutee dubbachuu jirtu fakkaata itti. Sii galee? Akka waan ati amantii islaamaatiif erga amantii islaamaa osoo hin taane ergamaa bilxiginnaa taatee dubbachuu jirtu itti fakkaata. Maaliif siitu mootummaa uummata irratti roorrisaa jiru kana gizeenii fi inni hin bahinaa bahuu hin dandeessanii jedhee itti roorrisaa jiru kana cinaa yoo dubbatte namni akkasii si fudhata. Ani asumaan battalumaan sheekkootii teenya taa waan kanallee dubbattu obbaliyyaan kiyya bilxiginnaa miti jarri kun anaaf beeka bilxiginnallee miti. Isaanis akka amantii islaama itti hubatan akka dirqama keenya ja'anitti amantutu akkasii irraa fudhadha. Qeebala hin arrabsinaas ana akkasumaan isin dhaamu. Habiraatis hagartee namni musliimaa irreeffatuuf hin dhaqu qabsoodhaaf dhaqa kajaus saniis walitti madaala kanaas walitti madaala. Walii haa galu. Isinii galee? Ana akkasii fudhadhaan isin ja'a. Anaas nan arrabsina isaanis hin arrabsina. Isaanis niqaasha wanni waliin goonu yaada kiyya kanaa hubatan jedhetiin amana kunno. Wanni maaliif gaa nama tokko beektaa isaan amma manni garii isaanis daliila itti gartee ragaadha jedhanii fudhatanii jira. Ani immoo maslahaa diinaa islaamaatiif maslahaa uummata Oromoo miidhamaa jiruuf rabbii kiyya osoon itti hin sharraknetti qabsootiyya karaa nagayaatiin itti fuufuudhaan amanee jiraan. Akkasittiin amanee jira. Yeroo ammaa kanatti. Irreecha amata dabaree irraa dubbachaa jiru, irreecha amata dhufuu irraa dubbachaa jiru. Arraan tana kan hin beeku jechuudha. Akkuma isin himeetti jechuudha. Kan egaa I think isin ibsee jedheetiin gaa amana yaadni kun ifaadha. Namni mee yaadni kun hin galiniif. Akkanuma wataa barkaanas. Qulqulleessaatu mo deemnaa rafee suufi kan namumaan qabu. Gaari. Warri shirkii dheeyyattanii fudhattaniis mirga guutuu qabdan. Nuti immoo achi dhaquu keenyaaf shirkii dalagaa hin jirrutti fudhanne. Walii galaame? Maaliif godni nama keessa jiruufifa? Bar isin shirkii jechuuf waan kana mee ragaan isin qabdan maaliyyuu fakkeenyaaf bakka san dheeytaniiti isin agarre xaa'oota achitti gabbaramuus hin qabdan hin qabani bar xaa'onni achi gabbaramu jiru uummata garii bar waaqeffataan dhahaan gabbaru muhan gabbaru waaqeffataan rabbii gurraacha hin argamne gabbaraa bar silaa bar akka amantii islaamaatti yoo fudhatte ilaalte. Ergamaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam sanitti hin amanne malee silaa rabbii tokko ka fakkaataa hin qabne isa malee tokkicha gartee rabbii hin argamne sanitti silaa amananii jiran. Garuu ergaa Nabi Muhammad kana suutaan silaa Nabi Muhammad illee amansiisna silaa. Wannumaan deemnuuf takka sanii bar. Keessi Nabi Muhammad ergamaa rabbiiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa Nabi Muhammad nutti ergee jennee. Bar uummanni silaa waaqeffataan amantii islaamaatti namni irra dhihaatu isaani. Maaliif? Rabbitti amanee jira. Ilma namaadhaan rabbi jechaa hin jiru beeku uummanni kun. Rabbii hin argamne. Rabbii namni hin agarre. Rabbii gartee gurraacha gizees hin jedhu
bifa rabbiin gurraacha kalarasaati gurraachaa miti kasin jechaa jiru dhaggeeffadhu. Ummanni kun amantii islaamatti irra kalaa'oodha, irra nuufillee laafaadha amantii islaamatti seeyamuudhaaf. Siigalaa miti. Kanaafuu mee tooftaadhaan ummata kanallee akhi billaa aleek bar yeroo garii bar ummata kana booru suuta waliin teenye hayyee waaqeeffata. Mee maal amantagaa? Mee rabbiin ati waaqni ati jettu sun rabbii tokko fakkaataa hin qabne ati jettee yaammattu suni barnuutis rabbuma fakkaataa hin qabne lam yalid kan hin dhalatiin walam yuulad siigalee rabbii hin dhalanne rabbii hin dhalchiisne hin dhalatu hin dhalchiisu rabbiin rabbiin ilman qabu rabbiin fakkaataan qabu rabbiin hin dhalatu hin dhalchiisu rabbiin abbaan miti haadhaan miti rabbiin ilma namaatii miti. Bara waaqeffataan akkan amaara bara yoo amantii waaqeffataatu akka gaaritti hubatte bara ani manguddoo hedduun dubbise obboleessu bara seenaa isaaniillee dubbiseen jira garuummoo ati fuuteetuma jarjartee obboleessu ummanni akkuma amantii islaamaa keessatti bid'aan dalagamtu ni beetaa miti ummanni islaamaa kun suufii jira shiyaa jira hasunni ifin jedhu jira kagartee qadariyyaa ifin jedhu jira. Mu'tazilaa jira hedduu jira khawaarijaa jira firqaan ummata nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam ummanni islaamaa bakka torbaatamii meeqa tadde ba'an jee warra maqaa waaqeeffataa kanaan waan amantiin waaqeeffataa hin hayyamne dalaguutu jira kana laalteeti ati ummata fuutee shirkitti galchite waaqeeffataan dhagaa hin gabbaru muka hin gabbaru waaqa jaa waaqatti amana rabbii tokkotti amana rabbii fakkaataa hin qabne rabbii lama hin taane rabbii tokko ta'e wanni inni hin qabne qura'aana hin qabu hadiisa hin qabu kana anaa fi asiitu itti dhihaatee silaa barsiisaa jiru arra silaa rakkoo isaa rakkoo teenya godhannee qabsoo isaa qabsoo teenya godhannee quuqamni isaa quuqama keenya jennee ayyaana keetitti mootummaan rorrisaa jira jennee yoo bira dhaabbanne. Waan silaa da'awaa amata dheeratti goonu amata tokkotti gabaabsinee ummata kana amantitti illee naquu dandeenya jechuudha. Rabbii nu haa laafisu, wal nu haa hubachiisu, hin aarinaa, hin jarjarinaa. Isiniis garana laaltan, nutis garana laallee, isin achi laaltanii achiin kuftanii, nutis asin laallee achiin kufne, kaayyoon teenya takkuma itti fufuuf isin simatti fuuftan. Garuummoo suuta wal eeggachaa haa deemnu yeroo garii wrong time wrong place itti argamuun ilaalcha adda addaa nama keessatti mul'isu mala. Wrong time wrong place yeroo malee bakka malee argamuun yeroo garigarii ilaalcha adda addaa nama keessa uumee namni wal dhabee daangaa walitti dabree amantii tanarraa illee namni. Akka waan amantiin tuni bifa kanaan gartee dhiibbaatti gootu fakkeessee rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam arrabsuutu mala rabbii keenya arrabsuutu mala kana wanni jechaa jiru nuti. Akkasii gaaboo daawwattoota keenya meegaa waan dubbanne keessaa rabbii nu haa laafisu insha Allah. Baran ammoo warri dheeyxanii Finfinnee jirtan wanni isin dhaamnu haga Juhaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa Shuguxee Galataa Hamzaa Booranaa Abdii Raggaasaa Abdii hidhamtoota keenya hayyoota keenya hoggantoota keenya hidharraa haga baastanitti Finfinnee irraa galuun hin jiru. Finfinnee dhuftan Finfinneen teessanii dachii teessanii amma kun. Bifa amantiirraa amma baanee gaabumaa bifa qabsoo keessatti deebinee jirra jechuudha. Amma bifa jechuun waan dubbii amantii wallaalchisu dubbanne amma bifa qabsoo keessa deebinee jirra haasoo kiyya garasittiin achi micciira. Yoo rabbi fedhe barana warri arra Finfinnee dhuftan maqaa qabsootiin haga hidhamtoota hidharraa baastanitti achi galuun hin jiru. Galuun hin jiru.
Abiy 4 kilo irraa bahee harka isinitti kenne amaana ahaga isinitti deebisu Finfinnee irraa galuun hin jiru. Dhimma Finfinnee sanitti awwaalamna takkaamuu mirga keenyaa fi hidhamtoota keenyaa fi bilisummaa keenya handhurfannee galuu qabna. Walii galaami akka gartee Tahrir Square warri Tunuuziyaatii fi warri Ijibtiitii fi kun achi hin galinitti achi ooltanii bultanii mootummaan haga gabbihee dhiifama nu gaafatu ummata keenya hidharraa nu baasu gudeeddaa nurra dhaabu achi galuun hin jiru. Kun egaa dhaamsa kiyya. Walii galaami abbaan irreeffate haa irreeffatu amantii isaa aadaa isaa eega abbaan sun gaggeeffatee fixe hogguu isaan gaggeeffatan haqa isaan fixatanii eeggaddaa eeguu fixan walitti makamaa sagalee takkaan humna takkaan ilaa mana hidhaa dhaquu qabdanii jaan. Ilaa mana hidhaa dhaquu qabdanii. Mootummaan nama dila kana fixe akkam godha? Eessatti fixuu deema? Kana kaayyoon gabbaaneef kana haqa hidhamtoota keenya irraa baasnu hin gallu. Akkam jettan meegaa warri waan kana dura dhaabbannaa qabdanii jirtanii hin galluun jee. Mootummaa bara nuti uffatee bara obboleessu. Tokko paartii badhaadhinaa jee as keessa jira. Bilaa kumuu gataa dhaabbannu koo inni waan inni qofa laasa paartii badhaadhinaa jee as keessa naa ta'a. Akkanaas kiliir godhaatu madeen tabarra. Facebook iyyuu waan hin jaalladhuuf hin beektaa Facebook waan hin jaalladhuuf nama si jeequ nama baasta nama gartee inoo yaada chaalenjii qabu ni keessa nama gartee ani maquma badhaadhinaa sana arguu hin danda'u badhaadhinaa maali kun baxaaxinaa mootummaa waan ija karaa cufeef dhugaa keeti saniif si galee. Hattaa naannoo amaara irraa illee namni akka hin seenne godhe bara. Karaa wallootiin na seenan jee. Ofii keetii galii jaa kunis okkee. Nabsee atiis bara kottee bara. Chaawu. Chaawu wataa bara. Chaawu jettaan. Warri irreecha barana Finfinneetti baatan galuun hin jiru jee mana hidharraa jawaar fudhattanii haga galtaniitti takka. Abiyyillee 4 kiiloo irraa fudhattanii nama nuu malu nama rabbii sodaatu haga achi nuu keessanii achi galuun hin jiru. I'm serious. Kanaaf namni deemaa jira malee irreecha isin akkanatti gartee waan biratti ilaalcha biraa keessa nama naqaa jirtan kanaa miti. So akkasii naa hubadha inshaAllah. Aayaa kanaas bara akkee nama hojjistaa bara kiliiruma goota haqqisuus nama hojjistaa bara haqqee teessee jalaan haqu asuma keessaan si haqa jettaanii bara okay. Ati keessa hin jirtu nama ficciisaa jettee ayaa xaayira lii ati suma qulqulleessina bara. Akkana boo akkana hunnu laala if keessaa qulqulleessina bara jabbiloota bilchaatina akkana qulqulleessina bi'iidhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Ayaa kunis maal jeewoo eewaa. Basaastu hunda basaasa isaanii hunda. So akkasigaa jaallan koo naa jajjabaadha bakka jirtanitti akkasumaan isin jaa okay qilintoo jirate amina aati taraateeti amma ni kuttaa baratiis chaawu goodbye kamiboo haqee suqanaas.
haqqee isaan haa hinubar, isuma haa hinabar. Akkasii hunna boo. Qulqullaa'ee Facebook eeyyaa friendiin hedduun listii qabatee taa'u jira. Jalaa hin baasa. Warra hiree qabu hedduutu jira. Isaanii firee kanina warra gartee edaabu ani hin beekne malee Facebook eeyyaa kanaa jala warri jiru. Edaabu jabbiiluma wanni teetaa. Jabbiilee qaalichaa kana. Jabbiilee bilisiginna. Ammaan argaa bara. Aboo akka booyyeetti iyyuu kunoo laa hawlo laa quwwata illaa billaa. Kanaas ni hojjechiistaa bara. Dhaabbadhaame. Harreen uumaa niin xaarsan siin jee warfee suuqee jiraana. Xaarsee qulqulleessiitiin deema. Akka keessatti illee azaanuu dandeenyutti. Okay, ati illee nama qulqulleessaa. Adaraan tuqin jee. Sintuqo Ahmad Dawee. Yoo gaabilse kennaa taate sintuqo. Ta'uu baatte sintuqo. Yaa ifuma jalaa baastaa bara. Feesbuuk kiyyee daawwanni jaam godhee isaanii jaam ta'ee bara. Kabira gadhu feesa. Ayyeetis kottee. Kanaafuu egaa hordoftoota keenya sa'aanis na bira halkanii jabaadhaa akkanatti wal hubachuun gaariidha. Wal hubachiisuun gaariidha. Kanaafuu hadaraa rabbii mootummaan egaa akkuma gartanitti mirgaa amantii miidhaa jira. Kunilleen shira guddaadha silaa akka gartee osoo silaa namni waa hubatu ta'e maaliif har'a islaama taanuus boru akkanuma nurratti hojjetaa jechuudha. Kiristaana taatus akkanuma nurratti jiraachuu osoo mootummaa kanaaf ta'e gaggeeffadhu osoo silaa har'aan tana nabi Muhammad Alihi salaatu wassalaam oromoo silaa ta'e mootummaan kun hin dhiisu beeka. Dhugaan siin jaa beeka. Islaama oromoo ta'uu qofaaf ija addaati laana mootummaan kun. Kiristaana oromoo ta'uudhaaf ija addaati laana mootummaan kun. Dhugumaan siin jaa. Bar ani gaafaan biyya ture bar oromoo ta'uu kiyyaaf muslima oromoo ta'uu kiyyaaf waraanni na qabee bar akkuma inni naan jee yoon sii hime waa na gaafatee gizeen deebisaa deebiseef zambal naan jee. Kanaas ni xareedaa bar jalaa xaragaatu ma deemna. Maal naan jee beetaa? Zimbal naan jee. Deebisaati deebistee kanan barbaadu jee. Ussuun yaa Itoophiyaa faxaariinnaa yaa Itoophiyaa hezbiif xaroo naan jee laala. Yaa Itoophiyaa faxaariinnaa yaa Itoophiyaa hezbiif xaroo naan jee ifradhu. Yaa Itoophiyaa faxaariinnaa yaa Itoophiyaa hezb ifradhu naan jee. Dhaabbadhu kanaas jalaa qulqulleessina. Baloo badullaa yaannan gudeellaa jee beesa. Baloo badullaa yaannan gudeellaa jee. Oromiyaan biyya kiyya. Bilisiqinnaan diina kiyya jee bara. Jalaa qulqulleessaatiin jira. Dhaqiigaa. Dhiifama hin ooye alaa kulli haal. Gabaabaatti daawwattoota keenya namni. Okay.
إذا هو نمني بيبي نازلة جرت إذا أنا متفاتي ميتي ومودي ديني مالين بيهو. لا حول ولا قوة إلا بالله. غاري غافر نما تو كنت قطر مالين تاني يعني تون ما نفسك ابي بوليس ني غاف بيدي تجدك يا ابو كمتي نسكت مالتين بها جوليتا كتا نما غرغارو فركتا غرغارو فولين دي ما تري نجلا قبن انا اللي ميتي يرو يسان قبن جرخنا ناغلك سا جنان si gadi lakki sun atillee waliin si sakatta'u qabna naan jedhan jechuu haayina sakattaan jeen ati arabaa naan jaallal amma kofiyyuma uffadhee mudawwara uffachuu deemu kiyyaanaaf namtichi arabana see afaan kan beetaa naan jee beetaa afaan oromoon hin beekaan jeen yeroo sanitti namtichi an arabana see na fakkaata kofiyyuma shari'aa amantii islaamaa calaqqistuu tana uffachuu kiyyaaf Oromo dubbachu dabu I mean Oromo dubbachu khiyaf is it from us so khanafu motumman Oromo to khitif akabaditi fudate jara dugma sinja gababati wanni hirira khana bahaju ruf namni bakati falmu bakati mormu akati mormu wan dabej ruf namni maqaa irreechaa kana dahoo godhatee irreeffatullee baatu humna gudduu achitti argamtu sanitti fayyadamuu barbaadeeti. Walii galaame. Kanaafuu waan jiruu jireenya bu'aa addunyaa keenyaa nuu taha jennee nuti irratti walii galle kana walii hubatuun wal dhaggeeffatuun yoo waan kanarra irra caalaa qabaatte fiddee kanaan isinii qaba jechuun bareeda garuu amantiidhaan walitti hin hidhiin waan kana namni amantiif achi dhaqaa jiru hin jiru namni aqiidaa isaatiif achi dhaqaa jiru hin jiru namni aqiidaa isaa balleessuuf achi dhaqaa jiru hin jiru ana akkasiin naawwadhu Tiraampiin fayyine guyyaa 14 mana keessa taa'u jira irraan tan hospitaala garuu naqanii jiran edana cheekaappii isa godhuudhaaf Tiraamp akka gartee qorichaa fi waan adda addaa takka ammoo dhukkuba isaa kana gartee akka ittiin heddummaanneef wantoota isa barbaachisu isaaf godhuudhaaf nama gartee Tiraamp fayyee jiree na gaafateef Tiraamp adeera kiyya seensaas gubbaa taa'e. Meega yeroo gargarii fanii qabaachuunis gaarii beetaa. Tiraamp wayyaa jiraan aan jibeeta. Wayyuu inni guyyaa 14 keessatti egaa dubbiin adda baati. Aga guyyaa 14 mana keessa taa'u qaba. Garuu Tiraamp abbaa kiyyaa miti adeera kiyyaa miti mana gaafatan. Alaa kulli haadna kennaa jiraadha. Assalaamu alaikum. Rabbiin ummata keenyaa dhugaa haa qunnamsiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala haala gartee rabbi jaalatuun bifa rabbi jaalatuun ummata keenya nagayaan bobbaasee nagayaan haa galchu haala lubbuun takkaileen hin baahiniin haala gartee hidhamtoonni keenya hidharraa bahaniin zulmiin ummata keenya irraa dhaabbattee mootummaan kun saalfatee barsootaa guddaa qaba ummata guddaa dila kana ummata oromoo guddaa dila kana miliyoona 10 kun si hin barbaannu nurraa buutaa moo hin buutu hin gallu yoo jaaniin Taankii daran sagalee uummata Oromoo waliin irra sodaatu hin jiru. Tokkummaa uummata Oromoo kana waliin irra sodaatu hin jiru. Amma gariin namaa tokkummaa rabbii diidaniiti achitti tokkummaa Oromoo godhuu deemtanii jaa. Yaaqee akkasii miti dubbiin. Tokkummaa rabbiin diine. Yaaqee kuni aqlii rabbiin nuu kan itti fayyadamu irraayi. Aqlii rabbiin nuu kan itti fayyadamu irraayi. Tooftaadha. Tooftaadha. Addunyaa bilhayla. Akhiraa bilcamala deeru. Tooftaadhaan jiraatta addunyaa tana keessatti. Waan silaa dhuga Allaahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaaca wa arina albaaxila baaxilan warzuqna ittinaaba.
لكن ونيت بيتو نمني باطل دلقو فتي دي مانجرو دري باطل الرد دلقم تسن رلي رد عبتش رد عبتشو فين دي منمني خانو بد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجينا جرد.